ilaala namatti gaarii taatee yoo namarraa adda baate nama badaan ta'in gaaromina kee yeroo adda jirtu keessa barbaadi. dalagaan sadii cimtuu jedhe imaamu shaafi'iin. aljuudu fi qilla, yeroo waa takka hin qabne ufii keetiifuu dhabaadha, ufii arjaadha. walkhawfu fi khulwa, yeroo namarraa adda baate rabbi eeggatuun rabbi sodaatuun dalagaa cimtuudha. walistiqaamatu calaa minhaja alhaqqi amaama alfitan, mokkorri tokko yoo namatti argame diin irratti sabaata godhatuun dalagaa cimtuudha. namni nama duratti gaarii ta'e erga namarraa gore sodaa rabbii hin qabne akka waan nama saalfatee rabbiirraa saalfatuu dhabeeti. dargaggeessa tokkotu intala wahii fuudhee manatti galfate. intala tanarraa gandi hammeenyan isii dubbatan. namichi hin beeyne garuu aga isitti dabalame kaanat caabidatan, ibaadaa keessatti cimtuudha. yoo inni alarraa dhufu hunda isii sujuuddu isii salaattu arga. akka namni jedhuu miti haati manaa kiyya nama gaariidha jedhee qalbii isaa keessatti yaade. yoo inni galu hunda hin salaatti, ibaadaa irratti cimtuudha. in ajaa'ibsiifate. hisdiidhaaf gandi intala hammeenyan dubbata malee isiin nama gaariidha jedhee qalbii keessatti raggahe jedhe. osoo akkanaan beekuu yoo mana keessallee huccuu dhiitu, yoo waa dalaydu, uffata iyyuu ofirraan baastu, uffata silaa namni dalagaan mana keessatti hojjetu hin godhattu, guutuu shaffanattee hijaaba godhattee dalaydi. mana keessa jirtaa kana ofirraa kaa'ii huccuu laaftuun dalagi jedhaan. bari yoo ati hin jirrellee allaattii mukarra jirtu saalfadhee huccuu sattaradhe jetteen. mana keessa jirtaa allaattiin ajnabii miti, maal irraa saalfattaa miti. allaattii ari'ee yeroo hunda allaattii masaalfadhi jetteen. akka godhu dhabee muka allaattiin gubbaa teettu kana iyyuu muruu qaba jedhe. muka kutee dhabama godhe. osoo akkanaan jiran gaafa tokko osoo galuuf deemu bar haati mana keetii ganda ebeluu jirti jedhaniin. tole jedhee yoo itti ol seenee ulaa rukutu jarri eenyuun beeyne. yoo ulaa duraa banan haati mana isaa ka allaattii saalfadhe jettu sun huccuu butaantii muraasa wahiitiin dhiira jidduu teetti jedhe. rifadhee waan godhu dhabee dubbatuu dadhabee isillee dhiisee manallee dhiisee dalagallee dhiisee ganda sanii bahe jedhe rifadhee. osoo deemuu famarra calaa qawmin, tuuta tokkorra dhufe jedhe ummata walgahe tokkotti. ummanni maa walgeettan jennaan warqii mootitu badee nama fuudhe wallaalanii ummanni walgahee kanaaf aalama gaafatu jiran jedhaniin. atillee erga dhuftee dabalami jedhan ummatatti. ganda yaasanii warqii irra barbaadaniin dhaban. nama wahiitu qubaan deema sheeka jedhaniin. nama gorsa hamturraa nama dhoorga haqa namaa deebisa rabbi sodaadhaa jedhee nama ajaja. sila ka qubaan deemu kun suuta lafa ejjataa deemu kun eenyunni jennaani bar nama sheekaati, bar nama gaariitti nama ajaju. sodaa rabbi irra akka tasa mixii lafatti hin ajjeefneef qubaan lafarra deema jedhe. namni waa hatee isa jedheen namichi. astagfirullah, akkami akkana jetta namni waa hatee isa maa jetta? nama sheekaati, nama gandi guutuun jalaa dhagahu. akkami akkana jetta cal jedhaniin. isumatu waa hate jedhe. dubbiin jara dhibdee ajaa'ibanii sheeka erga bir'aan namaa isinitti seente isinillee sakatta'amuu qabdan jedhan zannii namaa qulqulleessuuf. sheeka yoo huccuu isaa akkanatti bitaa mirga qabanii ilaalan warqiin dhabamte isa jala jirti. ummanni guutuun rifatee nama sheekaa nama gaariitti nu ajaju, nama hamturraa nu dhoorgu akkamitti warqii hatee jedhan ummanni fudhatuu dide ajaa'ibanii.
abuu ati akkamitti beeyte jedhaniin. Akkamitti beeytee jedhanii gaafatan. Namni tokko waan tokko keessatti yoo tafriixa ta'ee daangaa dabarse waan biraa dhoysaa jiraa beekaa jedhe. Addiinu wasat diinan nabii jiddu galeessa. Walan yushadda diina ahadun alayhi illaa galaba. Namni tokko ofirratti jabeessee wanni sun isa injifatu malee na fedha rasuulli. Addiinu buniyat ala taysiiri la tacsiir. Laafina irratti ijaaramte. Yoo waan tokko namni tafriixa ta'e ofirratti jabeesse waan biraa dhoysaa jiraa beekaa jedhe. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.